Ji'oonni 8 bara 2025 keessaa amma badanii jiru. Kana jechuun parsantii 75 waggaa kana keessaa darbeera jechuudha. Waadaa gurguddaatii baatii Jaanuwaarii keessa ofii galte sanas ammallee waadaa qofa hojiitti hin hiikamne. Dhugumaan badiin teetii lakkii jireenyi carraa haaraa fida jijjiiramnis ni dhufa. Garuu dhugaa kana fudhachuu qabna. Ji'oota 8 darban keessaa waadaa ati ofii keetii kakatte sana hin milkoofne. Haa ta'u malee baatii 8 hafte tanaa adda ta'uu danda'a. Sababni isaas addunyaa kana keessatti wanti guddaan ati maallaqa caalaa, hojii caalaa, digirii caalaa of harkaa qabaachuu qabdu maqaa kee yookaan ammoo personal brand keedha. Personal brand yoo qabaatte namni si amana. Carraan si barbaada. Brand keetiin addunyaa keessatti tajaajila, qabeenyaa fi bilisummaa argatta. Ati yoo personal brand hin ijaarratin namni biraa maqaa keetiin bakka bu'a. Kanaaf koorsii personal brand guutuu bilisaan isiniif qopheessee jira. Koorsii kana keessatti akkamitti akka of calaqqistu wal duraa duubaan baratta. Ofiif carraa uumuu fi maqaa kee addunyaa guutuu biratti akka qabeenya guddaa taasistu wal duraa duubaan ni baratta. Ji'oota 3 hafan kana of harkaa qabda. Koorsii afaan Oromoo kana keessatti yeroo jalqabaa kanaan kutaa kutaadhaan isiniif qopheessee jira. Maalummaa brand maal akka ta'e irraa eegallee hanga of beeksisuu fi carraa keenya ofiin uummannutti wal duraa duubaan kan isiniif qopheessu ta'a. Amma gaafiin guddaan akkuma ji'oota 8 darban hundumtuu si bira darbaa jiramoo ji'oota 8 hafan kana irraa fayyadamtee gara jijjiiramaatti seenta. Filannoon si bira jira. Koorsii kanarraa ammoo personal brand guutumaan guututti maal akka ta'e irraa eegallee hanga dhumaatti kan waliin deemnu ta'a. Viidiyoo kana keessatti ammoo maalummaa personal brandii maal akka ta'e akkaataa maqaa dhuunfaa yookaan ammoo personal brandii keessan to'achuu dandeessan tartiibaan isinitti agarsiisa. Bu'uura irraa jalqabuudhaan brand maal akka ta'e guutumaan guututti ni hubatta. Eenyu akka taate of ibsuu, haala namoonni si hubatanii fi si amaniin akkamiin brand gadhaabuu dandeessus kan waliin ilaallu ta'a. Dabalataan ammoo akkamiin maqaa brand kee fayyadamuudhaan galii dabalataa akka argattus xumura mata duree kanaa irratti ammoo carraa jala fiiguu yookaan ammoo ari'umannaa haala hawwataa ta'een akkamiin akka of dhiyeessitu sirriitti ni barta. Maqaa dhuunfaa yookaan ammoo personal brand balbala banuu, amantaa ijaaruu fi akkasumas dhiibbaa kee guddisuu ni qabaatta. Kun hundi ammoo har'a irraa eegaleeti. Kanaafuu yoo brand siif hojjetu galii irraa argattu ijaaruuf qophooyte baga nagaan dhuftee tartiibni jalqaba koorsii personal brand asii eegale guys. So jalqaba irratti mee personal brand jechuun maal jechuudha kan jiru guutumaan guututti waliin ilaalla. Personal gaafa jennu personal nama dhuunfaati yookaan ammoo akka dhuunfaati yoo ta'u akka afaan Oromootti jechi brand jiru ammoo maqaa yoo ta'u jecha baay'ee gadi fagooti. Yeroo namni tokko maqaa kee dhaga'u fuula kee argu yookaan ammoo waan ati toora intarneetii irratti maxxansite dubbisu hunda waa'ee kee maal godha yaada uumuutti seena. Yaadni sun ammoo maqaa yookaan ammoo brand keeti jechuudha. Mallattoo tokko jechuudha guys. So maqaan kee fuulli kee seenaan kee brand ta'eera jechuudha. Gaafiin jiru garuu carraa uumuuf balbala banuuf dhiibbaa uumuuf itti fayyadamaa jirta maqaa kana. Maqummaan ati amma qabdu kun maqaa baay'ee bu'a qabeessaa fi akkasumas brand jaamee kan waamamuu danda'udha jechuudha yoo itti fayyadamne jechuudha. Qabeenya ati qabdu inni guddaan maallaqa sitti hin fakkaatin dandeettii yookaan ammoo skill osoo hin taane yookaan ammoo walitti dhufeenya illee miti guys. So qabeenyi guddaan ati qabdu maali? Maqaa dhuunfaa keetiiti yookaan ammoo personal brand keeti jechuudha. Addunyaan akkamitti si ilaala? Akkamitti akka si amananii fi akkamitti akka si yaadatanidha jechuudha. So maqummaan ati qabdu ofirraa qabdu kun maqaa brand guddaa ta'uu danda'a jechuudha. Wanti si gammachiisaa immoo brand kana eegaluudhaaf yookaan ammoo ijaarsa isaa jalqabuudhaaf maali? Maallaqa yookaan ammoo meeshaalee walxaa gonkumaa si barbaachisu. Tooftaa sirrii fi yaada sirrii qofa si barbaachisa jechuudha. Maqaa kee gara biraanditti deebisuuf yookaan immoo biraandi kee ijaaruudhaaf. Maqaan kee ilaalcha namoonni siif qabanidha. Hawaasni keessa jiraattu gaafa maqaa kee dhaga'u maal dhagaa? Fakkeenyaaf maaltu itti dhaga'ama isaanitti fiiling jechuudha. Fakkeenyaaf maqaa kee gaafa tuqan mallattoo wayii takkaatu itti dhaga'ama jechuudha. Kanaafuu maqummaan ati ofirraa qabdu kun ilaalcha namoonni siif qabanidha. Walqunnamtiin hundi, maxxansi hundi, yaadni hundi, ergaan ati argitu hundi hubannoo seenaaf gumaacha qaba jechuudha. Kana jechuun maqaan kee hojiidhaan biraandi ta'eera jechuudha. Mee biraandi dhuunfaa addunyaa kana irratti humna guddaa qaban tokko tokko waliin haa ilaallu. Fakkeenyaaf Elon Musk yoo fudhanne Elon Musk gaafa jedhu maaltu si dhaga'ama? Sammuu kee keessatti maaltu si dhufa? Fakkeenyaaf inni kun nama milkaa biliyoonera ta'uu Elon Musk gaafa jedhan maaltu si dhaga'ama sammuu keessatti? Okraa fakkeenyaaf Imaan Gaarzii fi yookaan ammoo maqaa biraandi naannoo kee keessa jiran gatii akkaataa fi dhiibbaa isaanii battalumatti ni hubatu. Fakkeenyaaf hawaasa keessa jirtu keessatti nam tokko mallattoo wayiitiin gaafa hubatan maqaan nama sanii maal ta'eera? Biraandi ta'eera jechuudha. Fakkeenyaaf amma Elon Musk yoo fudhatte, Okraa yoo fudhatte, Imaan Gaarzii yoo fudhatte haala kana yoo hubatte namni kun biraandi ta'eera jechuudha. Maqaan isaanii maal ta'eera? Biraandi ta'eera jechuudha. Yeroo isaan
argitu waan isaan dhaabbatan beektaa, ergaa isaanis ni amantaa. Sun humna maqaa yookaan ammoo biraanditi. Karaa gabaabaan ammoo biraand jechuun maali? Sammuu namoonni ibsa dheeraa osoo hin barbaachisin si hubachiisuuf itti fayyadamanidha guys. Waadaa jechuu ni dandeenya jechuudha. Muuxannoo walirraa hin cinne dhaggeeffattoota keetiif geessuudha. Fakkeenyaaf fakkeenya tokko isinii kennu qabiyyee kaka'umsaa yookaan ammoo mootiveeshinii gaafa uumtu dhaggeeffattoonni kee yeroo si waliin bobba'an hundatti maal dhagaan kaka'umsa mootiveet dhiibaa fi gorsa gochaan hojjetamuu danda'u ni eegu jechuudha. Yoo sana osoo walirraa hin cinne yookaan ammoo koonsistansii viidiyoo ta'uu danda'a, maxxansa feesbuukaa wantoota garaagaraatti maxxansuu dandeessa. Yoo haala gaariin maxxansite namni maaliin si hubataa? Mootiveeshinii yookaan ammoo ibsa gorsa garaagaraa hojjechuu kee sirraa eegaa jechuudha. Gaafa kana maali? Maqaan kee amanamaa fi yaadatamaa ta'uu danda'a jechuudha. Kanaafuu maqummaan ati qabdu san maal ta'a? Biraand ta'ee jira jechuudha. Maqaan dhuunfaa keetii toora intarneetii qofa irra hin jiraatu. Sirriitti hubadhu. Toora intarneetii qofa osoo hin taane hawaasa keessa jirtu keessattis dhiibbaa uumuu danda'a. Bakka hundatti argama. Walgahii irratti akkamitti akka of dhiyeessitu, hiriyoota kee wajjin akkamitti akka wal quunnamtu, eeqaafillee akkamitti akka deebii kennituu fi akkasumas seenaa namoonni waa'ee kee himan irrattis ni dabalataa jechuudha guys. Hawaasuma keessa jirtu keessatti maqaan kee biraand ta'uu danda'a jechuudha. Maqaan kee duraanuu ijaaramaa jira. Beektanis ta'ee beekuu baattanis yoo ati dammaqinaan diizaayinii hin goone warri kaan si duraa fudhata. Sirriitti hubadhu. Fakkeenyaaf amma namni tokko Elon Musk gaafa jennu Elon Musk addunyaa kanarraa Elon Musk tokko bichaa miti. Garuu Elon Musk haati yaadattu yoomiyyuu Elon Musk biraand ta'esanidha. Kan milkaa'essanidha, kan if ijaaressanidha, kan qabiyyee kontentii yookaan ammoo maxxansuu fi kanneen kana fakkaatan saniitu sammuu kee keessa dhufaa jechuudha. Fakkeenyaaf Elon Musk gaafa jaan Elon Musk maqaa namoota hedduutu jira jechuudha. Amma Elon Musk biraa ka'ee yoo akka isaatti ni guddadha jee ittis hin dhiyaatu akkasumas hin yaadatamu jechuudha. Kanaafuu maqaan kee baay'ee murteessaadha. Furattee daftee dizaayin godhuun baay'ee murteessaadha. Korsii kana keessatti ammoo jalqabaa eegallee hanga dhumaatti walii yaana. Hiika dhugaa yookaan ammoo maqaa biraan hubachuun baay'ee murteessaa waan ta'eef kanaafidha guys. So maqaan kee eenyu? Maqaa keetirra dhaabbattee maal biraand godhuu deemta? Maqaa kee akkamiin biraand godhuu deemta? Kana hunda paartii itti aanutti waliin ilaalla. Amma guutumaan guutuutti maalummaa maqaa yookaan ammoo biraand maal akka ta'e siif gala jeetii yaada. Paartii itti aanu keessatti ammoo waa'ee maqaa kee ibsuu, maqaa kee akkamiin ibsuu dandeessa? Fakkeenyaaf hangam irraa murtee hangamiin biraand godhuu dandeessa? Maqaa biraand kee akkamiin akka filattu? Eenyu ta'uu akka barbaaddu? Maaliif akka dhaabbattuu fi akkasumas namoonni akkamitti akka si argan akka barbaaddu wal duraa duubaan paartii itti aanu keessatti ni hubatta jechuudha. Maqummaan ati amma irraa qabdu kun maqaa baay'ee bu'a qabeessaa fi baay'ee guddaati. Paartii kana keessatti maalummaan biraand hiikaan isaa guutumaan guututti isiniif gala jeetii yaada. Paartii itti aanu keessatti ammoo akkamitti maqaa keenya yuunikii akka ta'e sooshaal miidiyaa keenya maraaf akkamitti akka fudhannu AI fayyadamuudhaan akkasumas loogoo dizaayin akkamiin akka goonu akkasumas loogoon keenya maal ta'uu akka qabuu fi wantoota hundaa paartii itti aanu keessatti waliin ilaalla. Viidiyoon kun ammoo yoo isinitti tole laayik godhuun chaanalii keenyaaf haaraa taatan ammoo sabiskiraayib godhuun dagatinadha. Gaafa sabiskiraayib gootan ammoo mallattoo beel notifikashinii kana yoo banattan viidiyoon itti aanu kallattumaan nama hunda dura akka isin dhaqqabuuf isin gargaara. Paartii itti aanutti wal agarra.